Nuuf dhiyeessu sheekha keenya ka jaami'aa adda addaa biyya adda addaa deemee baratee, akkasuma beekumsa lachuu Rabbii waliin kanneefi biyyoota adda addaa, biyyoota teenya Itoophiyaa fi akkasuma biyya tanatti illee nama hedduu hedduu nu fayyadaa jiru. Inni eenyu jennaan gaa, sheekha keenya Sheekh Ismaa'il Daayiriitu asitti dhiyaatanii waan takka takka nu yaadachiisanii, insha Allah sagantaa keenya gama xumuraa deemna. Insha Allah sheekha keenya Sheekh Ismaa'il Daayir falyatafaddal mashkuuran wa ma'juura. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baree keenya anillee bakkuma sheekan keenya ulamaan teenya irraa eegaltee nuti da'a. An duraan dursee baleen keenya wani nuu dhaamu, jiruu tana keessatti nuti waa xiqqoo jiraanna. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala maal nurraa fedhaa ta'etu ni eegalee boodara du'aa goona insha Allah ta'ala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sahaabaa akkas bareedu tasheenii fadlii isaanii tartiiba isaanii nu oofsani keenya, "La in shakartum la aziidannakum," yoo isin Rabbi ka galatoonfattaatan isiniif hin idaa jedhe. Baleen keenya amma konferansii tana anileen asumaan ture, waan ajaa'ibaa dalagame. An saayibban kiyya gariin alaa nattillee bilbilee na gaafatan, maaltu kana bareechee jaan. Firraa wanni jaan hin jirtu, Rabbumaatiitu waan tana bareechee yaada ijoolleen deebise. Sani obboleen keenya warri asii nulle martinuu anallee jii an nashkura Allah subhanahu wa ta'ala ala ma faddala alayna. Ni'imaa Rabbiin nuu kenne tanarratti shukrii galchuun akkaan ifeessa obboleen keenya. Dargaggoon teenya taa gaadda Islaamaatii fi uummanni keenya kan Naayiroobii, sheekin keenya lamaan teenya warri alaa fi keessaa illee irratti hirmaatee, hawaasni keenya Rabbi haa galatoonfannu. Galatoonfannaa wayinuu idaati, ziyaadaan Rabbi biraayi, nuti wanni nuti qabnu Rabbi galatoonfatu. Haadhi awwala talamadaa obboleen keenya hadiis tokkoo fi qisuma takkaan nu baataan du'aa nu godha. Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallamii fi marawal Abu Daawud wa ghayruhu, Mu'aaz ibn Jabal guyyaa tokko "Yaa Mu'aaz" jeen. Mu'aaz kun nama jaba sahabaa keessa. "Yaa Mu'aaz, wallahi in yaa Mu'aaz, ani Rabbiiniin sii kakadha, si kanaan jaaladhaa" jeen. Jeeti ousii kaa jeen. Baliin keenya dhaamsa nabii kana yoo qaccaloo gallaalle, wanni tun nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam addunyaarraa deeme, namni waan kana dalage jaalalti nabiyyi ni jirtiif, wasiyaa nabii Rabbii ni jirtiif, wanni Rabbiin nabii Rabbii isaan jelleen lafa jirti jechuudha. "Ani siifiin dhaamaa" jeen Mu'aaziin. Mu'aaz gammadee, riwaayaa Bukaariin ni odeessaa, riwaayaa Bukaarii takka keessatti Bukaariin akka jedhe, Mu'aazillee ni deebisee fi nabii Rabbiitiif sallallahu alaihi wasallam, "Inni wallaahi yaa nabii Rabbii, anillee wallaahi siin jaaladha, akkamii?" jeen. Duba nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam, "Laa tada'anna," hin dhiisinii jeen, dubara kulla salaatin. "Yaa Mu'aaz, hin dhiisin, salaata booda hin dhiisin." Awwalin hin deemuuf waan tana malee salaatatti jira. "Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika." Yaa Rabbii kiyya, na gargaarii maal irratti? Si yaadatuu irratti. Baleen keenya yeroo garii kitaanu waan takka gizee magaalaan nu oowwite booda ni dhaadannaanu, lakkii, Rabbii keenya yaadannaa. Waaqim salaata li dhikri. Rabbii kana yaadatuun obboleen keenya waan akkaan feesa. Keessaa hawaasni keenya haas jiru. Ka Rabbiin fadlii tana irra fide. Hin dhiisinii jeen Rabbii kana yaadatu. Allahumma a'inni ala dhikrika. Yaa Rabbii, na gargaarii suma yaadatu irratti. Wallahi yoo Rabbiin nama waffaqe malee hin dandeenye. Wa shukrika, si galatoonfatu irratti. Baleen keenya yeroo garii galatoonfannaa taatne irraanfannaa. Zikriin tun ibaadaa. Mara seenti. Wa husna ibaadatika, ibaadaa tiyya ibaadaa bareechuu irratti. Obboleen keenya, Rabbiin wanni nurraa jaalatu, wanni nabii Rabbii jaalatu, nutii kun warra Rabbi sodaatee yaadatu, akkasumatti warra ibaadaa Rabbii tana bareechu. Ibaadaa Rabbii bareechuun, obboleen keenya, ikhlaas. Amma konferansii guddoo san keessa Rabbiilleen keessaan hin baasini, gariin harka dhooytee galti, gariin ni milkooyte. Obboleen keenya, haadha sunnatullah, namni dilli gooyeessan mukhlisoonni ni kutan, kaanillee ni hafa. Yoo asiin durallee wanni gari hin jirre, ammarraa ikhlaasa kaaftee namallee caaluu ni dandeessa. Innama al-a'maalu binniyyaat wa innama likulli imriin maa nawa. Tanaaf obboleen keenya, waan dalagame tana keessatti ikhlaasaa feesisa, shukrii feesisa, waa bareechuu feesa. Waa bareechuu Rabbi nu haa godhu. Qissaan dhumaa, Hasan Basri guyyaa tokko waqafa alaa. Hasan Basriin taabi'a irraa beekamaadha. Mana Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallamii keessa guddate. Fi beeyti Ummu Salama, uma adraka Ummu Salama. Hasan Basri kanaatu taabi'a qabrii gubrichi gizee awwaalame booda gubbaa ejjeetii gizee biyyeen irra deebite. Ejjeetii akkana if cinaa moggaa laaleeti, "Yaa gurbaa," jeen. Baleen keenya, nuti har'a ni jirra, waan tana fudhannee agalluuni. "Yaa gurbaa, gurbaan kun silaa ol deebi'e maal godhuu hawwaa?" jee. "Yaa sheekha," jee, "sadaqatee toobatee," jee gadi lakkaa'ee. "Yaa gurbaa kanana, gurbaan kun ol kee deebi'ee waan tana dalaguu danda'annaan?" "Hin danda'uu," jee. "Ati ni jirta, amma kheyrii dalagi." Tana baleen keenya, nuti har'a ni jirra. Waan dalagame sanifillee shukrii galchuun dirqama. Baleen keenya, Rabbiin nu jiraachisee kheyrillee haa dalaynu. Rabbiin warra horiidhaan gargaaree, humnaan gargaaree, shamarran keenya, dargaggoo teenya, manguddoo teenya, sheekan keenya, Rabbi nu haa milkeessu. Warra fagoo jiru Rabbi nu haa milkeessu. Nama muraada Rabbi nu haa guutu. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. قال. تكبير تكبير. Haaya, maasha Allah, sheekotii teenya hundaahuu gartee warra nuuf dhaamaa jiru, Rabbi umrii nu keessatti haa dheereysu, Rabbi umrii nu keessatti haa dheereysu. Namni tokko gaa nama gartee biyya jiru jedhani, tokko ka biyya jiru jedhani, tokko ka biyyaaf jiru jedhani. Hawaasni keenya kaas jiru kun, insha Allahu ta'ala, warra gartee hawaasa Naayiroobiitiif jiru jeetii yaada. Takbiir! Rabbi nu haa godhu. Ee bar, namni mista kumi bar, namni mista kumni beeytanii miti, namni mista kumi. Laakiin ammoo wanni hundinuu original qabdi. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala niyyaa teenyuun hundaa'u Rabbi nu haa guutu. Sagantaa gartee gabaabduu du'aayii takka yoo Rabbi fedhe, manguddoo teenya warra gartee akka sagantaa tana dhagaheen, akka gartee dura gartee aboo waan akkanaan nu mudate akkam taana jennee itti himanne, deemanii nu wajjin gartee miila isaaniitiin hulaa namaa dhadhawanii, akka sagantaan tun milkooytu hulaa namaa dhadhawanii nu wajjin lafaan, insha Allahu ta'ala ol isinii baasa. Damiina keenya abbaa Lalisee yookaan gartee damiina Mahammad Ahmad, yoon dogoggoruu baadhe gartee akkasuma, falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Damiina, dhiyaadhu. Warra gartee warriin ani isin yaamu jiru kun hundi isaaniitu warra gartee hawaasa kana keessatti, wallaahi, laffaatiin isaanii sheekotii gad ni jirti jee yaadu. Maaliif? Yeroo hunda nama araarsaaf olii gayyaan isaan hundinuu. Duuba akkasuma inshaallah, akkasuma ammallee damiina keenya abbaa meeraa damiinaniini, falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Akkasuma ammallee sheekha keenya Sheekh Hassan. Abbaa Mucaaz falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Akkasuma ammallee sheekha keenya Sheekh Ahmad falyatafaddal mashkuura wa maajuura, dhiyaadhaa insha Allahu ta'ala. Akkasuma ammallee Abbaa Coqorsoo falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Du'aa'ii ajaa'ibaa irra buftanii fi sagantaa tana booda insha Allahu ta'ala salaata salaannee, laaqana keenya nyaannee, salaata salaannee, sartifikeeta fudhannee, laaqana nyaannee galla. Insha Allahu ta'ala, tafaddalu mashkuura wa maajuura. Namni gartee silaa yaamamuu qabe qabu ka hafe heddu. Duuba asumarraan qilleensarraan gaa guutuun rabbumaa narra laalinaa jechuuni fedha. Akkasuma ammallee gartee warri as keessa jirus kasilaa gartee as keessa asirratti dhihaachuu qabu heddu. Laakiin ammoo isaan hundaahuu narra laalinaa. Haalli gartee sagantaa nuti itti baallamannes xiqqoo gartee isaan nu jalaa wal jala buute. Sika gaman, sika, sika. Insha Allahu ta'ala, isin hundinuu gartee qaamaa qalbiidhaan aamin jaa, du'aa nuuf godhanii insha Allah tartaraadhaan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. السلام عليكم. Akkana kaa'ee salaamtaa jirtu. Rabbi isin haa milkeessu. Sheekotiin teenya gorsa nan bifne, warra gartee gurra qalbi gaqaa'u warra dhagaye Rabbi nu haa godhu. Gorsa sheekotii teenyaa warra guduunfate Rabbi nu haa godhu. Gorsi kanuma dhagayanii deemuu qofaa miti, guduunfatuu gaariidha. Warra guduunfatu san Rabbi nu haa godhu. Warra diin Islaam keessatti nu Rabbi nu haa godhu. Hawaasa keenya hundaa'uu hawaasa milkii Rabbi nu haa godhu. Hawaasni Naayiroobiidhaa kun egaa hawaasa ajaa'ibaati. Warra gartee hawaasa addunyaan tun irraa ajaa'ibde gartee Rabbiin gartee nu haa milkeessu. Rafu jirtanii isa. Amiiniinis akka sheenyi keenya shee amiin biroo baanu amiinii yartuu takka maal amiin amiin jettan. Amiin maan jenne fatartanii hin dhufne. Ofirraa isinirraa dhiisuu tiyya tanaa isin hin ta'ini. Aboo Rabbi nu haa milkeessu. Ol nu haa fuudhu. Warra gaaddisa Islaamaa jalatti hiriire Rabbi nu haa godhu. Duuba sheekotii teenya taasii galtillee Rabbi sii haa milkeessu. Sheeka keenya gartee sheeka beekamaa hayyuu keenya Sheekh Amiin Ibroodhaa sagantaa ajaa'ibaa afaanumaan abaate jee ta addunyaan irraa ajaa'ibde Rabbi gartee bakka jirutti Rabbi isaa milkeessu. Akkasumatti gaaddisa Islaamaa ka sagantaa tana qopheessee akka ajaa'ibaa kana miidhayse kana gartee sheekotii teenya Rabbi isii haa milkeessu. Gaaddisa Islaamaa warra gartee as jiruu fi sheekotii teenya ta biyya biraa jirtu, ta biyya alaa jirtu hunda Rabbi isii haa milkeessu. Warra gaaddisa Islaamaa bira dhaabbate qabeenyaanis, humnaanis, shamarran keenyaanis, dardara keenyaanis, haawwan keenya hunda Rabbi isii haa milkeessu. Obboleessa keenya Zakki irraa eegalee warra qabeenyaan bira dhaabbatees Rabbi gartee horii isaanii akka gartee horii gartee milkiidhaa Rabbi haa godhuuf. Horii jannata keessatti illee isa milkeessu Rabbi haa godhu. Warra horii isaa kheyriin dalagate Rabbi gartee irratti haa ida'uuf. Rabbi haa milkeessu. Ka duraan hin qabne ol Rabbi isa haa kennu. Sheekotii teenyaas Rabbi haa milkeessu. Ta dila boruu nu gorsaa turtee sheeka keenya Sheekh Mahammad Waadootiin sheekotii teenya hunda warra gartee isaan jala nu gorse, gorsa isaanii warra fudhate Rabbi nu haa godhu. Isaanillee Rabbi jannataan haa qananiisu. Shamarran keenyaa fi haawwan keenyaa fi dubartoonni keenya hundinuu, dardarri keenyaas kan dheengatta sagantaa tana qopheessuudhaaf akkasitti gartee gaa humniti furgaatuunis akkasi sheekotii teenya cinaa furgaatu sun hundi balaa teessan Rabbi isin irraa haa furgaasu. Rabbi isin haa milkeessu. Akka malee nu gammachiiftani, Rabbi isin haa gammachiisu. Addunyaa fi akhiraatti illee Rabbi isin haa gammachiisu. Warra Naayiroobii kan ammallee gartee sadarkaa biraa Rabbi isin haa kennu. Warra Islaamummaa keessatti gartee walitti qabatee Islaamummaa irra wal jaalate Rabbi nu haa godhu. Warra Islaamummaa irra wal jaalate Rabbi nu haa godhu. Islaamummaa wal jibbanii Islaamummaa wal jaalachuun numa jirtii shari'atti. Mooniin jarjira sheekotii teenya. Akkasumaami warra Islaamummaaf wal jaalatu, warra Islaamummaaf wal jibbu Rabbi nu haa godhu. Rabbi jallaa keenyallee nu haa qajeelchu. Jallaa keenyallee Rabbi nu haa qajeelchu. Manguddoo teenyallee Rabbi ta turtu nu haa godhu. Sheekotii teenyallee ta turtu Rabbi nu haa godhu. Warra jannata keessatti illee wal arku Rabbi nu haa godhu. Addunyaa qofaa mii jannatal firdoos keessa wal arku Rabbi nu haa godhu. Shamarran keenyaa fi haawwan keenya hunda Rabbi nu haa milkeessu. Irree teenya ta'anii bakka hundatti nu bira dhaabbatanii waa hundaan nu gammachiisanii Rabbi isaan haa gammachiisu. Bakka gartee isaan hin yaadne olitti Rabbi isaanii haa godhu boo. Rabbi nu haa milkeessu. Kan nu bira jiruu fi kan nu bira hin jirre hundi Rabbi haa milkeessu. Sheekotii gaaddisa Islaamaa warra yaadaan nu wajjiin jiru kan biyya biraa nurraa jiru hunda Rabbi isaan haa milkeessu. Jazaakallah khayran manguddoo teenyaan nu duuba jiraa Rabbi isaan haa milkeessu. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Rabbi keenya galatoonfanna. Kanatti aansee sheeka keenya Sheekh Ibroo yaamicha inni shuuran keenya haju yaamicha godhe gaaddisa Islaamaa otoo qilleensa irratti osoo lafan kaa'in lafaa fuudhee yaamicha sheeka keenya baabaa keenya yaamicha isaa kana akka milkaa'u goonaa jedhanii tumsa Rabbiitiin waliin nu qabanii akkasumatti gartee waliin mari'annee waliin hanga gartee warra kana Sheekh Abdurrahiimii fi warri guyyaa san akka waan dachiin tun gara galuu deemtutti dubbiin tun ni taati moo hin taatu jedhanii ni taati Rabbii jira waliin jennee Sheekh Tawakkalii fi sheekha keenya wajji dhaabbannee nuti guyyuma tokko tokko bira dhodhofnaa halkanii guyyaa hirriiba dhiisanii waltajjii san milkoomsuudhaaf tattaaffii guddaa godhan. Rabbi umurii isaan haa dheeressu. Rabbi umurii isaan haa dheeressu. Gaafa Islaamaa kan Rabbi nuu kennu haa dhaamu. Rabbi addunyaa kana gartee bakka Islaamni jiru hunda Rabbi waliin haa gahu. Rabbi warra gaafsa kana jalaan baan isin haa godhu. Kanatti aansee warra keenya, ijoollota keenya, qeeroo teenya, dubartoota keenya warri yaamicha gaafsa Islaamaa kabajee hawaasni keenya qabeenya keessan baaftan Rabbi bakka guddoo Rabbi isin haa kennu. Rizqii alaa Rabbi isin haa kennu. Umrii barakaa qabdu Rabbi isin haa kennu. Islaama dhugaa Rabbi isin haa godhu. Qalbii keessan Rabbi haa tolchu. Nu gammachiisanii Rabbi isin haa gammachiisu. Addunyaa akhiratti Rabbi isin haa gammachiisu. Kan fuudhiillee haa jaaru. Sheekha keenya reefu tara ilmaan Rabbi isin haa kennuu jee du'aa nu godhi. Ilmaan yoo gaa jaartii qabaatiin nu heddummeessaa warri jaartii qabne Rabbi haa jaaru. Du'aa sheekota keenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa ishee inni nu godhe Rabbi nu haa qeebalu. Namni dubbii beeku yoo si dura haasa'e si dura fixa jedhan. Yoo si booda haasa'e immoo sirraa balleessa jedhanii nuti gaa sheekota keenya booda haasa'uun kunillee tokko ni ulfaata. Hawwa magaa hancuufti isaa galaana jedhanii gaa galaana arganne. Sheekota keenya umrii nu haa dheeressu. Ka bakka biraa jirullee Rabbi umrii nu haa dheeressu. Warra gaaddisa Islaamaa bira kaas hin jirre ka bakka biraa jirullee warra gaaddisa kana bira dhaabbatellee Rabbiin rizqii alaa Rabbitti haa kennu. Rizqii barakaa qabdu Rabbitti haa kennu. Ilmaan illee walada diin Rabbi haa godhuuf. Ilmaan keessa Rabbi ilmaan diin isin haa godhu haa qabu. Kan qabne jaarmaa gaarii Rabbi isin haa jaaru. Jaartii Rabbiin manaa nama hin jaarne Rabbi isin haa jaaru. Mana garii wayii nama nyaata. Garii wayii nyaatan jedha. Takkasi Rabbi isin haa jaaru ta waa nyaatan. Ta waa nama hin nyaanne takkasi Rabbi isin haa kennu. Ilmaan illee kan qabne gartee kan fuudhee hin qabne Rabbi nu haa kennuufi. Kan jaaraman nu haa jaaru. Shamarran keenya umrii nu haa dheeressu. Warri gaaddisa kana bira dhaabbattan itti deebi'atuma jaammalleera. Rabbi isin bira haa jiraatu. Isinii haa turtu. Wanni takka isin hin dhibin isinii haa laaffisu. Amrii diinii dunaa Rabbi isinii haa laaffisu. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbiir. Takbiir. Amin jechuu jirtani? Gahee dhaabnu? Eh? Hin dhaabna? Hin dhaabina jaan sheekh. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warra sagantaa tana qopheessee, warra gaaddisaatiin eegalee, shabaabban keenyaa fi manguddoon keenyaa, dhiira teenyaa fi shamarran keenyaas hunda Rabbi haa milkeessu. Hunda isaanii Rabbi haa milkeessu. Tokkummaa isaanii Rabbi haa jabeessuuf. Tokkummaa isaanii Rabbi haa jabeessuuf. Milkii duniyaa akhiraa Rabbi haa kennuuf. Milkii duniyaa akhiraa Rabbi haa kennuuf. Addunyaan riskii akka baharaa Rabbitti haa cabsu. Addunyaan riskii akka baharaa Rabbitti haa cabsu. Kakannatees Rabbitti haa cabsu. Kan hin qabnes riskii akka baharaa cufa isaanii Rabbitti haa cabsu. Cufa isaanii gartee ulmaa'ii teenya gartee tan Oromootii fi tan aalamaa hunda, tan Islaamaa hunda Rabbiin gartee umrii haa dheereessu. Warra tokkummaatiin jabeeffatu Rabbi nu haa godhu. Haatimaa Rabbi nu haa tolchu. Dilii teenya guddoo fi xiqqoo Rabbi nu haa araaramu. Akhiratti warra jannatul firdawsii argate Rabbi nu haa godhu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee taqwaa isaa Rabbi nu haa kennu. Taqwaa isaa Rabbi nu haa kennu. Duuba ulamaa'ii teenya warra gartee asi barsiisu Rabbi jazaa isaanii Rabbi haa kafalu. Jazaa isaanii Rabbi haa kafalu. Warra baratellee gartee ka baratee akkuma isaan dabarsan kanatti gartee isaanillee warra barsiisu Rabbi haa godhu. Warra barsiisu Rabbi haa godhu. Duuba warra wal jaalatu Rabbi nu haa godhu. Warra wal jala deemu Rabbi nu haa godhu. Yoo wal jaalatanii gartee Islaamni kun gartee akka qaama tokkootii jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Qaama kanarraa bikki takka yoo si ciniinamte qaama hundaan laalataa jee. Warra akkasi walii laalatu Rabbi nu haa godhu. Warra wal hamatu Rabbi nu hin godhin. Jaalala walii Rabbi nu haa kennu. Jaalala walii Rabbi nu haa kennu. Rabbi wal jala nu haa oofu. Ijoollee teenya gartee warra gaaddisaa kana, warra gartee sagantaa dabre guddoo sanillee akkasitti sagantaa guddoo san tolchee wanni godhe Rabbi ol haa fuudhu. Rabbi ol haa fuudhu. Duuba sadarkaa isaanii addunyaa fi akhiratti illee Rabbi ol haa fuudhu. Duuba gartee warra ri'aayaa gartee na harkaa fi miti, warra Rabbii jecha dalage Rabbi haa godhu. Dalagaa ikhlaasaa gartee ta gartee Rabbittiin gartee Rabbi biraa jazaa harkatanii Rabbi haa godhuuf. Duuba as keessatti dargaggeessa keenya ka dhiiraatu laafaadha. Warra gartee dubraa ka shamarraniitu irra jabaadha karaa gartee diinaa kanatti. Dargaggeessa keenya ka dhiiraa kanaas Rabbiin gama diin Rabbi nu haa deebisu. Rabbi nu haa deebisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اهدنا سبل السلام، واختم لنا على دين الإسلام، ونجنا من سوء الختام. سبحان ربك. Assalaamu alaikum. Na beeytanin saane baga yabbaa coqorsoon jaama. Namni as keessa nan beeyin hin jiru, nama as keessa ture. Kanaaf gaa waan gabaabdumaan jee deema, waan guddoon qabu. Hunda dura maqaa Rabbiitiin hin eegala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Teessoo teenya tana teessoo khayrii Rabbi nuu haa godhu. Rabbi nuu haa milkeessu. Waan yaadda Rabbi isinii haa guutu. Warra gartee qophii tana qopheesses, sheekota keenyan eegali, Rabbi umrii isaanii haa dheeressu. Rabbi nu haa milkeessu. Warra sheekotii keenya jala yaa'u Rabbi nu haa godhu. Rabbi tokkummaa keenya haa ol kaasu. Tokkummaa Islaamaa Rabbi haa ol kaasu. Islaamummaan haa lalistu. Islaamummaan haa lalistu. Oromoo tana Rabbi gartee tokko nu haa godhu. Nutti xiqqoo burre burreedha, Rabbi burree tanallee keessa dhabamsiise Oromoo guutuu Rabbi Islaama haa godhu. Oromoo guutuu Islaama haa godhu. Islaama haa godhu. Islaama nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Kanaaf wanni nan jechuu barbaadu, gaaddisa Islaamaa kana qopheessee Naayiroobii tana keessatti amata dheeraa ture. Kanaaf nuti warri as jirru kun isaan kana bira dhaabbatuu qabna. Keessattuu dargaggeessi keenya warri waan kana gartee ammaan tana godhuu qabu isinis sadarkaan teessani diinii tana as keessa dhaabutti shoora guddaa warri taphate isin. Kanaaf nuti jechuun amma nuti manguddoodha. Nutillee gartee shoora taphannuu qabna. Garuu diinii kana kadeemuu qabu dargaggeessa. Kanaaf isin diinii kana harka mirgaatiin qabattanii jiruu addunyaa tana harka bitaatiin qabachuu qabdan. Kanaaf wanni isin dhaamuu barbaadu, sheekota keenyas Rabbi umrii nu haa dheeressu. Sheekota keenyallee umrii isaanii nu haa dheeressu. Warra gartee waan kana qopheessu hunda Rabbi isin haa milkeessu. Niyyaa teessa Rabbi isin haa guutu. Kanaaf Rabbi gartee muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Kan furillee Rabbi isin haa fuusisu. Kan niyyaa san qabullee Rabbi isin haa fuusisu. Kanaaf wanni nan jechuu barbaadu, tokkummaan as keessa haa jiraannu. Haga gartee waan bakka gartee deemnu san geenyutti tokkummaa qabaachuu qabna. Gaaddisa Islaamaa jalatti gartee warri haftan hundinuu dhufuu qabdan. Kanaaf wanni isin jechuu barbaadu, sheekota keenyallee umrii isin haa dheeressu. Isaan kana sheekota keenya warra gartee sheekota kabaju Rabbi nu haa godhu. Rabbi warra gartee amri isaanii dhaga'u Rabbi nu haa godhu. Rabbi gartee warra sheekota jalatti hiriiru Rabbi nu haa godhu. Umri Rabbi nu haa dheeressu. Umri Rabbi nu haa dheeressu. Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Walumaan Rabbi nu haa milkeessu. Kanaaf assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. تكبير. Jiddumaanuu gartee dhiifama, Sheekh Anwaar, xiqqoo gartee nama waa lafaan dhufee sababa sanitti gartee bakka san osoo hin fixatin sa'aan dabartee jaanii, akkasuma ammallee manguddoo teenyarraa warra gartee sagantaa tana akkanatti isaanii wajjin laffee, adeeroo Zakariyaa, adeeroo gartee Ahmad Zakariyaa, innilleen gartee akkasumatti dubbuma akkasiitiif hafe. Rabbi gartee isaanillee Rabbi haa milkeessu. Rabbi isaanillee haa milkeessu. Nuti hundaa Rabbi ni teenya nu haa guutu. Subhaana rabbika, insha Allahu ta'ala salaata zuurii salaanneeti. Maal jettan? Afwan, irraa fadhe bar. Jazakumullahu khairan, nagaan bakka nu deebi'a. Salaata zuurii salaanneeti sartifikeetaa fi laaqanaaf walitti deebina insha Allahu ta'ala.